Yaa warra Arsenaal waancaan kun kan keessanii dhugaa dubbachuuf kana dura hagana mirkaneessee dubbadheen beeku akkasitti ofitti amanee dubbadheen beeku jedha Gary Neville. Neville eenyu? Neville taphataa sarara ittisaa duraanii Manchester Unitediiti. Waggoota 19 Unitediif qofa taphate fooyituu kilaba biraa uffatee nama hin beeknedha. Amma xiinxalaaf koomentaatara kubbaa miilaa ta'ee hojjeta. Eeyyeen waancaan kun kan keessanii yaanni koo kun anatu beekaa daangaa darbee miti. Yookaan ammoo Arsenaaliin dhiibbaa keessa galchuufi miti ofii isaaniifuu akkasitti yaaduu qabu. Yeroon kun yeroo Arsenaal sadarkaa olaanaatti deebi'uu danda'udha. Carraan harka isaanii jira, fudhachuu qabu jedha. Manchester City fi Arsenaal guyyaatti istaadiyoomii Etihaditti waliif bahanudha. Sa'aatiin 12:30 jalqabee Etihad guluffii kilaboota lamaan kanaan miti. Arsenaal waggaa 21 booda waancaa Premier League injifachuuf liigii torbee hedduuf dursaa ture fiixa baasuuf ijibbaata kan itti morkatu. Manchester City ammoo si'ii taa'ee natti raajuu anaa taa'ee sitti baacuu dhufe kaabbaan galma keetii dhufe kaabbaan galma ijaaree kan gaadidduun nama caalee walaloo azmaarii kanaan kan ofitti dhaadhessudha. Arsenaal warra abbaa madfii sodaan qabanu ta'a garuu yaaddoon inumatti jirti. Butaa isaatiin na butuu fi guca isaatiin na gubuu fi dubartiin malan wallaaltu gola gaangee xobna godhii balfa gaangee natta guugi qicaa daadhii natti guurii hubaan makii ganna baasi bishaan alaa nama nyaataa yaatumtuu gama wiinsaa edaa lubbuun nama fiigsaa jedheetan yaada disaasaa keettuma dhiisii bishaan lapheetti nabii fi bishaan kan keettuma dhiisii aannan lapheetti nabii fi aannan kan keettuma dhiisii laphee gubbaa ganna ciisii nafsee duwwaa ganna dhiisii nafseen duwwaan kan rabbiitii jedha ta'a. Arsenaal bara kana ija waancaa Premier League England ni arga jettuu laata?